akkaataa itti hirmaannu wallaalle furmaata argamsiisnu wallaalle jechuudha. So kanaafi ammallee isa darbe duwwaa osoo hin taane guddaa fookas kanan godhu kana booddee mucayyoon kun maalirra geessee jirti? Karoora maaliif ba'eefii jira? Kanarratti illee mari'achuun ba'eessan jira. Kanuma yaadan qabu yoo dhaggeeffadhe itti deebi'a. Okay, ulfaadhu eluu dubbachuuf mi'aawaa. Takkatti waa dalagaaran dubbata daqiiqaa shan. Okay. Mi'aawaa ni jirtaa? Mi'aawaa jedhamiti maqaan kun. Dedoo ni dubbata. Mi'aawaadha hojii keessa nana fakkaata yeeni booda yoo hoggaa carraa hojii keessa gabbaduu ni dubbata yoo fedhe. Dedoo waan dubbattu qabda? Ani wannan jedhe yoo jiraate Maarqos eenyuun gaafataa jira gaaffii amma. Hawaasa akka nama tokkotti yoo ta'e an gaafata nan harka keessaa fudhee deeme waan godhamuu qabu akka nama tokkotti godheeraa laffeeraa xumurarra galatanuu dhawwitanii gara fuulduraattuu akka waan akkanatti hin galle ana nagootaniittu ajandaa isin qabattanii dhuftan ittiin galu. Ajandaan qabadhee dhufe immoo akka itti as kabbaree ofii gootti xumuru alatu beeka. Isa sichiitti ajandaa isin qabdanii dhuftan ittiin galu. Ajandaa gootti dhuftanii hin galchitan warra jala deemtee gowwaa Maarqos hin jettanu gowwaan akkoo keetti borree tara akka laas. Rakkinaan qabu dhiisi warri kun warra gandeedha. Angara gootiin ajandaa Oromoo qabattee uummata jazbaa hoomaan beeknu uummata gandee. Maarqos maal balleesse guys? Mubarak isa warra komantii irraa haasira warri komantii akkanumatti mana uwwisuuf haa uwwisanii haa ja'anii kuni haaraa waan nuti jala kan jiraggifadha. Kanaafuu jennaan akka keetti jirtu quba qabu miila siin qabu harka siin qabu waan rabbi nagaa isii haa godhu akka nama tokkotti akka sagalee gadi ba'uuf gadi fageenyaa irratti hojjenneerra jedheedhaa mana qaala. Haa tolus haa badus akka nama tokkotti gadi fageenyaan akka sagalee gadi ba'ee uummata irra ga'uuf miinaa guddaa taphadheera nuuf hin jedha. Kana booddee olamni akka konaan himne. Oromummaa waan kan jettu you can go fuck your mother bitch ass nigga namni si gabbaroon jiru dhaqi hudduu haadha keetii salee barbaadde. Bara afaan nama raabsuun bari afaan nama raabsuun bari. Kamu kau jauh liam negara. No, Maarqos nama guddaadha maaltaatu. Afaan ni digrii nama barbaadu. Maarqos maal taate Habibi si jaalladhaa dhiisi gamooti. Irraa buudeema. Keessina rakkoon hin jiru obsa. Maarqos si jaalladhaa inni karaa deemu Ani sinirraa bu'aa. Garuu waan isin dhaammatu barbaadan. Namni mana tokko jaaru citaa waliin saamu Oromoo yeroo dhibbarra deddeebiti. Anaa fi ofittummaa of keessa yoo baafne malee namni waliin waa dhabe waa walirra dhabuun qabu. Namni nama rakkinaa baasu rakkoo keessa nama kaayee ajandaa irratti uumu. Intala ammallee akka Oromootti akka hawaasa Oromootti akka obbolummaatti yoo barbaadan akka Oromootti isii gargaaruu dandeessan. Akkaawuntii nama isin dhiyaatu. Nama maatii isii barbaadanii namni tokko Suudii keessatti garuu qarshii takka si baase taanan namni abbaan fedhe namni maallaqa irraa qabus waan kananarraa qabuuf kanana dubbate jaa waan ta'eef mucoon sun namni bira jirtus waa itti baase waan ta'eef akka Oromootti dubbadhaati shakkiin jira ajandaan si fokkatee jira yoo barbaadan sa'a beetanitti nu gaafadha waan namni makiina haa galatoomu namni bira jirtu sunillee ammoo warroonni deebi'ee ammallee 7,000 himatu jira warri sun tokko osoo dhugaan Oromoo jiraate warri gastirra dhufu fooloo fi yookaan geemii sodaadhaaf ta'uu dhabe mucaa saniin ergaan taltee achi dhattee 7,000 kabiraatu naafaa jiru jira warri gugurdaan namni baabaa sheeriyaatiin kabajin abbaa kabajin qabu jaarsi sun amma duraas meediyaa irratti waan ta'e walumaan beenna waan ta'eef dhaggeeffadha eessatti baaftee akkamii baaftee namni mucaa sanuun gaafanne gastirra taa'een nama arrabsaa ture. Obboleessa kiyya ilma Oromooti. Dogoggore kijibaadha hattuudha. Irratti hawaasa Oromoo guutuuf bare. Garuu mucoon sun namni biyya namaa kana dhufee namni qarshii 500 yoo sibiraa qabaate funyaan namatti haasa abbaa fedhe nin jaaladha malee namanu. Waan namni itti baase galataa wajjin galatoo mijanii galchanii fi bilbila isiitti deebisanii xiinsammuu isii wallaanuun dirqama oota Oromummaa nama tokkoon keenya hidda dhamarra jirra dhufnee ni gargaarra. Gastii tokko gubbaa yeroo teessan garuu komentii jalaa namni kun
udaan irra taa'ee barreessu ijaa san dubbiftanii yeroo waa dubbattan deebisaa fida ammallee ganda keessaa darbee gootitti kan nu deebisa. Oromoo waa waliin dhabe malee waa walirra dhabuun qabu. Gaafa kana agarru warroonni bakka biratti hirmaatuu danda'u. Obbolaa shamarran keenya gaachina ta'uu hin dandeenyu rakkoo walitti kolfuu taanaa jechuudha. Dhaabbadhaa of laala warri nu dura jirtan. Saniifuu an kanuma isiniin jaa. Shurrubbee baay'ee galatoomii maqaa uummata Oromoo hordoftoota keenya hundaatiin hojii boonsaa hojjette. Galatoomiin sitti xiqqaataa galatoomii ulfaadhu. Kanneen immoo nu arrabsaa jira jedhanii akka deebii kana sii deebisan gaaffii quuqama kee kana dogoggora kanaaf haadha faasees ta'ee namoonni biraa dhiifama akkasii gaafatan ofumaa isaaniitillee asumaan waamichaan godhaa fi sababni isaa namni kun galateeffatamuudhaa qaba malee waan inni hin jenne jedheera jedhanii maqaa balleessuun gaarii miti irraa callisuutu irra gaariidha jechuu barbaadeetanii namni hin arrabses hin jiru an nama sin arrabsinee. Rakkoo ammoo fixadhaan kunooti dha maama shurrubbee ani si yaadadhe WhatsApp irra illee galee sagalee kee dhageessisuu hin danda'a mucaan kun kanaan dura gargaarsa irratti waan isin barbaachisu kara Oromootiin rakkoo jiru gara maallaqaatiin keessaa nuna dubbisaa nama jedhedha. Obboleessa koo tokkoffaa sin seene lammaffaa wallahi afaanii na cite balan namas qayyamuun jaalladhu. Jireenya koo namas qayyamuun jaalladhu. Nama keessan na dubbisi keessan na gaafadhu malee gastirran dhufani nama meediyaami sagalee keessan naaf kaa'e rakkoo jiruuf rakkoo nama kiyyasitti hirmaachuu dirqamaan qabaan jee. Yaadadhee shurrubbee koo yaadadheera olee bulee waan nama gala. Wallahi manuma haadha baatettu egaa warri waraabbatanii dhagaatti baanii mormuu hin danda'u. Nan saalfadhe dhuga maaliif si ta'uu hin barree deebi'ee immoo kafalameera innuma jedhamu agala ta'uu mukaa leenca namni suni eenyuun eessa jira jennaan lakkii nu arrabsaa jira ka jedhu haati faatee dubbatteetti dhugaadha. Obboleessa koo qaalii shurrubbee jiraadhu an shurrubbee qofatu hin taane walloo hundeedhaan hin beeka. Sigalee walloo hundeedhaan hin beeka. Kanaaf cichee isuma dhugumaachuudha. Eenyuunu caalatti guuzoo wada walloo amma bakka naqetti jechuudha. Warra sodaa kan jaritti naqee kanu guuzoo wada walloo naan jedhu. Ammas imalli gara walloo hin dhaabatu hangara kootiin dhiifama guddaa shurrubbee koo obboleessa koo. Dhiifama si gaafachuudha xiqqaadhu afoona lillaa garaa dhumaanii. Maaliif nama hadheeffatee akkas nama 40,000 meeqarratti kadhannee kadhachiifnee dhabnee dhuftee nu gumaachite akka waan naa kenniteeti gara kootiin walloo utuu akka walloo ta'e inni kaanu fakkeenya irraa fudhatee akka walloo kana cichee waan godhe ilaa asin jiramu jiraadhu galatoomi anaa miti kan dubbate gootota dubbate darbe hayyoota dubbate darbe waa'ee walloo jarumarraa dhaalleeyyi isin faarsine ummata walloo yuutuub keessa nu jiraadhaa sin jedha. Amma Oromoo ta'ee dhufe ati obboleessa kiyyaa bakka walirraa dhannu hin qabnu waa hamaa jettee sin qabdu sitti fidan malee ati hin finne galatoomi fayyaa ta'a hundi keessanuu warra as keessatti iluu ati maana jalaa badde. Shurrubbee kam juttanii hundi keessa waa dalagaa jira callisanii hooma numa jira. Ayyee nin bu'aa na of olchaa gaanamma. Maamma keenya utuwati hin bu'iniin asitti ulfaadhu galatoomii galatatu si malaa oromummaa sirraa barraa gandummaa amantii xiqqaa guddaan utuu waliin qoodin tokkummaa isa dhugaa isa afaanii osoo hin taane Oromoon tokko afaanii sana osoo hin taane isa hojii sana sirraa barannaa nuti akka Oromoo tokkotti galatoomii ati na galateeffadhaaf jettee osoo hin taane kun gaarummaa nu gidduu jiruu fi walitti dhufeenya nu gidduu jiru maalummaa tokkummaan qabu kan nu agarsiisu waan ta'eef wallahi galatatu si malaan gama kiyyaan maqaa ummatuma kanaatiin galatoomisiin jechuun barbaada shurrubbee nu jiraadhu borillee nu fayyada kaleessallee nu fayyadaa turte ammallee nu fayyada waan ta'eef umurii kee rabbi nuuf dheeressu siin jedha waan dhaammatte dhaammadhuuti yoo karaa deemuu jettes deemi rakkoon hin jirtu. Ayyee ulfaadha galatooma hundi keessanuu galatoomadha kuni galatoomiin qabdu dirqama kiyyaan baadhee dirqama hidda dhamaatii fayyaa ta'e qabdi malee galatoomiin qabdu baqata harka alagaatiin miidhamuu obboleettii fi obboleessa keenya gaafa hireen godhee rakkoon takka dhufte yookiin shaa qabaanne itti hirmaatudha.
yoo dadhabne eebbisuudha. Oromoo waa godhuuf yoo dadhabne Oromoo waa godhuun xiinsammuu sii miidhuun intala shamaraa obboleettii keetirratti obboleessa keetirratti waan qabduun hirmaattee hirmaachisuudha. Warra sagalee ta'anis wanni dhaamtaniif an isaan amma booda qeeqa isaan nu arrabse janiimi akkiin isaan itti qeequ ni jira. Maaliifin isaan qeeqa? Isaan tun akka naggadaa of fakkeesse waan ta'eef intala san agartee dhimma isii fixanii rakkoo qaban keessan fixachuu dhabanii nuti warra akka kiyyaa kanatti gastirratti wal arrabsuun daddabarsanii waan biraa waliin jo'uun wal maraachuun intalti meediyaarra jilbiiffattee osoon harka arabaatiin du'e jechuun ani du'urra naa jira akka yaada kiyyatti silaa akka ofiin fedhan ofirraa hun argatanii malee waan san ofirraa dhiisaa wal dhabbee qabaattan keessa wal gaafadha. Gaafa isin walii galtanii deemtan isin duuba jirraa jechuun barbaada akka nama tokkotti. Yoon qabaadha isaan irratti hirmaadha yoon dhabe rabbiin kadhadhaaf. Malee beekamtiillee barbaadu. Beekamtiis barbaadaami annama geemis taphatuumi warri giftii kennitanis akkanumaan kennitan malee waan sallee hin beeku innillee dhufuu yaadan qabu. Wanni hin dhufneefis rakkoon nurra jiru waa hedduudha. Sani kana jechuu jedhee dubbachuurra. Uummata qulqulluu wayii maal si yaa shurrubbeen garuu usuma dhuguma biyya isin yaadachiisu tokko biyya keessaayyuu uummata qulqulluu oromummaatti jaanfatee sigalee waa tokko makaa wayii hin qabne dhimmuma oromummaati. Barra namoonni tokko maraataan hin jiru beektaa kana tuttuqanu wallaahi isin dhabuurra jedheen callisaa bara. Isa kageetii kana jira. Maraatan bakkayyuu jira. Namni kumni maraatan Angara kootu dhimama jedheera haadha faate yoo jala jiraatte please. Shurrubbee wayitu jira. Otuu sorry jedhiin. Sagalee kana muraallee mucattii biraan gaa mucattii waan dubbisen qabu shurrubbeen. Mucaa kana maallaqa nuti kaffale jedhanii irraa fudhachuu malaniifani booddee hojjechiisanii nuu kenni jechuu malu namaan galu waan ta'eef. Sirraa kaffalameera. Anasitti yoo waasinii kaayoo amma ni jirtanii. Mucattiin bakka ofiin feete haadhattu. Abbaan makiinarraa buuse akkaawuntii natti haa kennatu. Annama kiyyaa sittiin godhu harkaa sittiin galfadhu. Oromoo kutaa biraa manguddoon kutaa 11 ka Jimmaa ka Arsii ka Walloo ka bakka hundaani jirani. Kutaa 4 silaa namni biyya kana jiru bilisaan bakka sana haadhattu. Feemisoonni keenya gaafa waliigalan maatii sirriitti haa gargaarani. Dirqama qabnu ni baanna. Garuu ani sii gastii koonfiduu gastii isiin jirtuu sin dhaqu maaliif waa biraa fakkaata waan ta'eef hancufni tufan hin deebi'u. Sii kaffalaan jirru biricha sii kaffalaan jirru. Birrii maal? Laa hawla walaa. Kaffalaan jenne. Gaammoo dabaleen Maafin kafala ofittiin baase obboleettii tiyyattiin baase obbolaa kootti wal nyaate kabiraan sinii kennaan siniin jeen. Kabiraan kaffala. Maa hindi jedha balaa kun olaan ilaala. Kabiraan kaffalaa jechuutti jira bara. Namni kun wanni hubachuu qabdan tokko dhugaa badaaru jira. Namni kun abbaa qabeenyaa wayii ta'ee. Wallaalee miti asaasaa uummataa ibsu malee. Namni kun abbaa qabeenyaa wayii ta'ee wayii. Ani yeroo dhaabbataa san keessatti maallaqa san qawwee gurraacha fideen namaa kennee nama bitatu barbaaduuf maallaqa san dhaamsisa. Ilaal. Ammallee 2,000 namni makiinarraa buusen san amma harkaa qabaniin dhaamaaf. Dhagahaala. Maaliif? Walloon immoo akka qaldii wayiitti yeroo nan isin kadhadhu sana bara guzoo walloo sana jecha kana dubbataa ture. Haati walloo qawwee baafteen gurgurtee seetti beela waan anu diina na gootanii biraa deebitaniiti. Walumaa galatti qawwee dhaqa qawween gurgoo jennaan jarri dhibba carashaadha. Inumaayyuu 2,000 ilaa shurrubbee koo dheengadda dubbanneesi itti hamatamne. Ani mucattiin yeroo haasaa softu yoo viidiyoo si bira ga'ee jiraate shurrubbee yoo viidiyoo si bira ga'ee jiraate waraabamee deddeemaa jira. Akkamitti jirta jennaan walitti si buusuun barbaadu jette. Walitti si buusuun barbaadu akka Oromoon wal loluun barbaadu garuu osoo namichi na ajjeesee jiraata jechee naan hafuudhamtu hin jedhe shariidhaaf hin jenne qeerroo ta'e nan beekaanii qabeenyaa kooti. Garuu dubbiin ajandaa ta'ee waan biraa biraatti garagalee nan dhaabee keessaa beektaa. Achumattan irraa utaalee makiinichaadha. Makiinuma uummanni yaabbatee dhufe kana booddee yaabbatu jedheen. Mubaarak isin biratti gastiitti ol seenee mucaa sanii maallaqa na akka falaa. Arabticha na waliin dubbisi an akka dhata. Yoo waa biraa ta'uu dhabees warra sibiila ol galchuu jirra sibiila haaraa kenninaa fi gaafan juusan dubbii gabaabsuuf wal dhabbee namni achirra walitti darbattan san argeet.
akka wanni sun furmaata hin qabneef karaa biraatiin deemuu dandeenya. Namoonni keessattuu ijoolleen saara jirtu qe'ee isarra jirtu akka fedhe asirratti bulga'uu hin danda'u. Sani rakkoo jiru waliin jirra. Obboleettiin teenya ammaas namni yoo deeni mata hudhabeewu nama liqii irraa fuudhe hoggaa arge coratu irraa dhuma waan ta'eef akka ofiin fedhe nama sanitti hin dubbatu waan ta'eef abbaa 2000 buuse sunis akkaawuntii haa kennatu ni nannaaf gargaaruu yoo ta'e gargaarsa qabaa fi akka intala Oromoo tokkotti bakka hedduutti cunqurfamtee tokko taati irree tokko taa mana nama tokkotti gargaara. Warrumti kaleessa harka keessaa qabdan harka keessan itti deeffadha akka intala Oromoo tokkotti dirqama keessan bahadha. Hawaasarra warra intala fuudhe sanirra namni badii qabu isin ka agartee dhimma maallaqa liqeeffattanii lubbuu namaa baraartanii maallaqa sanirratti wal arrabsuun jaartii wal nama arrabsuun jaartiin nama arrabsuun suni xiqqeenya Oromoo mul'isa. Lama afaanii baafatteeti mana Habiibaa dhannee kadhannaa itti jettan. Nuti dhumnee moo osoo lubbuun jirruuti moo dhimma keenya nuti dadhabnee tumtuu qottoo namaa tumtee ka ofii tumatu wallaaltu ta'uu hin qabnudha. Anaa ganumaan isinit dhaammadhaa na of oolcha meediyaa kanarraa beete ijoollee xixiqqoo haasa'uu beeka malee waan tokko gaariimi. Ani hundumaafuu dhiifama godheen jira. Warra na komates, warra na hamates, warra viidiyoo waraabee na arrabses hamaan isaan hin tuqin gaariin isaan hin darbin. Nutis akka Oromoo tokkootti galatuumii Simboonnaa ilma Oromoo ta'uu galata qabdanurraati. Nu jiraadhu akka Oromoo tokkootti mataa olluu qabdaa yookaan Awurooppaa yookaan Ameerikaa jiraachuu kee miti yookaan abbaa qabeenyaa wayii ofirraa abtee miti dhimma obboleettii kiyyaa immoo na dursuu qaba jettee dursa kennite galatoomisiin jechuun barbaadan gama kiyyaan namoonni hedduunis immoo galatoomisiin jechuuf fedhii qabu as jalaallee gastee ergatanii jiru. Maaliif yeroon isin hin ga'u bakki isin hin ga'u waan ta'eef isin keessummeessuu hin dandeenye qubanuu qabaadhaa jechuu barbaadetan namni hedduun galata keetti gocha keetti gammachuu qaban jiru jechuudha. As jalaa baay'ee nu jeeqaa jiru gastee ergataa jiru kan ammoo yeroo hin qabnu waan ta'eef hundumti keessanuu nu jiraadhaa. Maamma Shurrubbee immoo umurii nuuf dheeratu fayyaa nu argadhu. Dhaamsa xumuraa yoo qabaatte dhaammattee deemuu dandeessa. Namni immoo utuu hin deemin waa jechuu barbaada jedhu yoo jiraates carraa kenninaaf dabne waan daqiiqaa tokko hin geenye. Ayyee. Namni waa jechuu ni barbaada yoo jiraatan jedhaati sana booda ilu dubbadhayyee dubbadhu si dubbisee ture inni hoo jiran jirette. Galatooma duuba irraan dhageenya hirribaa kaana Ameerikaa kanama. Maamma Shurrubbee galatoomi. Birriin dhabamtee osoo hin taane Maamma Shurrubbee waan san furee jira jechuudha. Nama hedduun na barreessaa ture. Yeroo sanitti gochi uummata waan aarseef namni irra hin kaa'anne bakka argisiisee jechuu barbaadeeti. Ana wallaa keessaan na barreessanii kafallaa naan jiraa turan ijoollee. Achuu garagaree ilaali maali Maammadillee malee aaree waan hin taane godhaa ture yeroo sanitti. Innaa waan san jalaa dhiisnee jechuu barbaadeeti. Uummata furteertaa birrii kafaltee galatoomii jechuu barbaade. Hundi keessanuu galatoomaa waan kana keessa namni martuu hirmaateera. Oromummaan keessa jiru Oromoon guutuun isaatu waan danda'e jechuun waluma caala malee namni martuu osoo sagalee ta'e hirmaatee jira. Hedduu galatoomaa jedha. Ammaa achiifuu dhimma akkanaa kana yoo fiddan tokko ta'aatii oofa. Ani garaagarummaa arga jechuun martuu garan harkisaa fuun achi fiigaa mucayyoo tanan santu rakkoo uume sogatteennee finne waan ta'iigaa takka namni bitu nama iyyuu barbaachisu nama suudisoo itti fittee mucayyoo san fuunee nama intala bira geessu garuu garaagarummaan geennaa namni martuu garanaan fiina garasiin fiina. Iloo waa si gaafadhu. Waa sarsuudhi. Bayaanii abaabolee. Mubaarak. Innaa rakkoon sani malee waan daqiiqatti fidnu guyyaa ganaan eeggatu qaxaroolleen itti qabamee achi fagaattee hin danda'u akka mataa kiyyaa mucayyoon xiqqishuu daa'ima xiqqishuu yoo ilaaltu garaas nyaatte wallaahi. Akkumaaf haa dalaynu yeroo dalaynu onni irraa dalaynu uummata Oromooti dalayna bakka takka deebine nu martuu yoo fakkeenyaaf abbaan fedhaa bitu yoo mubaarak bitu mubaarakaa bitu maakii yoo fitte maakii naa bitu aslii yoo fitte aslii naa bitu walitti dhuftani bakkuma takkatti jechuu barbaade afaan takkaan onni irraa dhugaan dalaydanii yoo ta'e wallaahi yoo suufurama. Garuu rakkinni keenya huna ifiinaa huna cifiinaa akka nama ajandaa taanaa jechuu barbaade akka ajandaa godhannu wayii. Taate dubbiin mucayyoon achi keessa dhugaa dhabdi mucayyoon dubbiin sun hin baddii jechuu barbaade amma inni sirroo ta'e dhiida booda guyyaa qabaati bakka takka deeme maakii nama kana achi fixanitti achi fixa dubbii isaan fixa yeroo biraa yeroo dhufu koominitiin achi illee jira Saudii
wanni namni shayni itti arrabsamu xiqqaan itti arrabsamu namni wal fixuu hin jiru. Wallahi dhugaatiin hin jiru. Achitti fixaa dubbi mala Suudii san. Suudii madhumatu danda'a walii bilbilanii waan mucayyoon tun arra baate waan namni Suudii tun isii bichaa rakkoo irra jira warra miila irra jira. Mucayyoo wayii argitan mucayyoo wallagga miila lachuu irra jiru. Miila lachuu irraa cittanii asirraan deeman jechuudha. Namni nu qarqaaru hedduu jira jechuudha. Qarqaaramuu qabu sila. Maraayyuu sagalee akka hundarraa furamu dubbiin warra Suudii yoo shamarran Suudii kun mucayyoo tana qofaa miti hedduu jira guyyaarraan gayyaati qajeelaan sagalee ta'a yoo dhugaman sagalee ta'uu fi barbaadan akka furmaanni dhufu. Mootummaa irraa ta'e biyya sana irraa ta'e akka mootummaa irra dhiibbaa ta'u. Yaada sirra dhaabadhee tan malee lafaa ka'ee yookiin immoo waan biraa yaadee miti yan. Sarabbiin kun argachuudha. Isuma siin akka leetta akkana hin jenne namni jedhu jira jedhee yaaduudhaan. Isiin akkana jennaananii tarii bakka biraa yookiin qeerroon miidheera yookiin maaloon miidheera jechuuf miti yan. Erga akkas jettee bakkuma firiitti taatee dubbattu adhattu jedhee tani. Namni immoo gaafa sana qopheesse ijoolleen hin beeku amma ta'ee obboleessuma keenya abbaa keenya nama koominiitii keessa dalagu nama Oromoon guutuu hin beeku dhalootaanis nama naannoo Baaleeti dheengaddeen tala shawaa akka isaan itti nuufuudhaan argeetan galateeffadhee ijoollee hordoftoonni koo ni beektu jedhee yaada dhufanii viidiyoo baratanii nama waa sodaatu miti. Gaafa sanas viidiyoo dhufanii baratanii fudhatanii deemu malee waa dhoksaadhaan hin deemanu. Asirratti gaafa sana qirna jedhee bakki kun la maalan si dhossa bakki kun qirna jedhe maalifanii ani keessaa dhiibamaa jira moo isaantu keessaa dhiibamaa jira moo yoo dhuma yoo dhaqee immoo gandatti galeeyyuu ofittiin fudhannu jechuudha moo andarkaa badee bakki sun wallaahi sun Waara akkana beekta tokkoffaa anuu isi yaamee jira kun omaan kolfaa mana biraa jira mana qeerroo ana sharrii namni haa ta'u kan dalgaa kanan beeku rakkoo mujattiiti malee amma takka keessaa illee argatu hin barbaadullee osoo ajandaa barbaade ijoollee keessaan deemee kadhataa ture gaafa mana maakii dhiyaatu mana maakii malee mana biraa hin deemina isuma jalqabee isii bira fedha dubbiin akkasii bareediyadha wallaahi dhugaatiin jedha deemi mana kee bani mana kee finnaa naan jedha noo hin barbaadu jedhena osoo ajandaa barbaade waraallee fidee nama kuma diidama amalchiin wanni hin godhadha mucayyoo jechuu garuu hin barbaade. Feene jechuudha. Dubbii mucayyoo san keessan qulqullummaa akkuma nama Oromootti dhaabbadha malee waan ajaldummaa maali akkasii miti. Gaafa achirra jirtan sanuu isin yaamee ture. Hin dhufnattanii mana san durdan jechuu banattanii. Gaafa achirra jirtan sanuu isin yaamnee turre maali? Noo hin ta'u bakka kana koottaa yoo nuuf jettanillee gaarii. Isinillee nullee namni martu mucayyoof ta'a. Hin ta'u asitti ilaallaa yoo jettanillee gaarii. Mana banattana eega banattan akka isin deemtan sirrii miti. Qeerroo namni kompileen godhu hin jiru biyya sanitti nama qarqaaru jechuudha yoo dhugaa dubbatu ana gandaa fi miti bakka inni dhufee iyyuu hin beeku garuma arsii kana keessa bakka inni dhufee iyyuu hin beeku asirraa argasi caalaa beeka jecha isin jalaa akkasitti haaso'itan mucammaanu hattuu ta'e nummaan mataan isa tokko mucayyoon qaraa dubbataa turte mana meeqatti mana sadii moo lama moo saditti isin Oromoo waliin fixinaa anuma isin waliin fixinaa sababa kiyya yoo waanaa gootan waanaa godhaa jettee yeroo meeqa jilbiiffattee mucayyoon tun boottee dubbataa turte. Waliin fixinaa mucayyoon kan booyaa jirtu waliin fixinaa fi malee miidhamee miti. Isin maa wal nyaattanii jetti mana lama mana muzammilitti illee guyyaa biraallee maa wal nyaattanii sababa kiyyaa waliin nyaatina isin tokko ta'ana sappoorti godhaadha mucayyoon kan dubbataa turte. Yeroo sanillee gasiin boottuuf namni waan birrii haasa'u Oromoo waliin fixuuf bootte malee rakkatteetii miti isin qeerroo rakkiseetii miti dhugaan jiru kanuma akkasitti haasa'u Oromoo lana cuma jala taa'ee arga sirrii miti. Yooma fuudhu iyyuu barbaadan. Mi'oota godhate yooma fuudhu iyyuu barbaadan. Sirriiti kara mana gahaati malee miira keessa hirkate arga yeroo sana waan argitu malee miiruma san siimuu malee yookiin ati bakka biraa qeerroon bakka biraa yookiin keessaa waa argaddaa wanni takka nu argaddu. Isin tu argataa yoo dhugaa dubbate nama isin laala amma nallee banee waan wayiin argatu bu'aa takka keessaa hin qabu isumaa sagalee akka obboleettitti san waduu ka deemu malee wallaa dantaa irraa hin qabu. Ajandaa iyyuu hin barbaadu si ittiin harkise ajandaa san gaafa san ganam. Gaafa anu seenee lolusan ajanda masanuu gachoon argise mataa keeti. Ani dalagaa hirribaa ka'ee anaa deemu asii fuudhee mubaarakitti argise. Daqiiqaa osoo hin geenye achi dhiitanii akka harree kana asii lafan na dabarsan achi mufadhee jechuudha. Akkamitti ofii nagalchanii anaa karaa deemu asii onna buusan jedhee seenu malaan ajanda masan iyyuu hin barbaanne ajanda namni olii oofu kana tokkochaa ka Oromoo kana wallaahi billaa hin barbaadu turee jira. Ana ergitee bakka ajandaatti bakka jaarsummaatti hin barbaadu jechuudha. Maaliif rakkoon dhabdu waan Oromoo kana keessa oofanii si deebisanii jechuu barbaadeeti. Adakkan waan mufatta malee haalli isin deemtan sun anan mallee numa jedha.
sirrii miti jechuu barbaade miirri isin deemsa sun miira sirriitii miti miira mucaasanillee dhugaa isaa dho'isu akkuma shurrubbeen kun amma birrii isinii ganne kun dhufee jechuu isin kan wal fixan jechuu deemee kuma 200 waa isinii ganne dolaara diinaa jira reyaala 500 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. na yaaqeeffatu afixatu sabban. reyaala 500 kuma 2 isinii ganne sunillee akka namarraallee yoo fuudhan seerumaan namarraa fuudhan jedhan kun asii mana banatee birrii fidaa jedha kun asii mucayyoo fidaa jedha mucayyoon maal haa taatu faajjeeftu nama qaraa mana keessa hidhanii ajjeesuuf arabni ji'a 3 moo maalii ta'edha arabni ajjeesuuf jechuudha intaloon hambaa mucayyoon qaraa sirriin jirtu sammuun isii oromoon asii birriif wal fixa nuti asii kun asiin achi mucayyoo harkisa kun asiin achi harkisa santu nu aarsee jechuu barbaanne gatteettanii osoo isin bakka takkatti qalbii nagaatiin namni taa'ee wal dhagee mucayyoo sappoorti godhe dubbiin kun martuu jalqabumaan dhufu teettanii mana maatii jiraa miti namumaa gatteettanii namni martuu dhugaan taa'ee haqaan taa'ee mucayyoo tana ka fuudhellee ka fedhe maan taane ka oromoo ta'e isii sappoorti godhe guutuun isaa shirri keessa jiraachuu dhabee fuudhee mucayyoo tana seeraan sappoorti godhe lolli kun bartiin dhufu maaltu nu ga'e diyaaspoora keenyaaf hojii wajjin biise isinumatti asumatti iyyisiisee nullee nu iyyisiisee asumatti daaraa nu godhaa jira jechuu barbaadeeti warri beemasoota yoo haala leeysan ufumaa keessan sirreessa abbo hankanuma jedha mufatiin jechuu barbaadeeti yookiin gara السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. gara gandummaatti warri mana jechuu barbaadeeti. Wayya bagit. جرتو؟ Jirra. إنن جدو كوي سيمبرا عرفان قلي رمون قلي داري رجرا Bori. سعودين أديك ساعتين كيسان غراغرون ما كبا مبارك فا أديس إمراج جرتمتي فطر تيتا وفي مبارك صوم تيتا سافت راس الرمالو جتو سلسل Ayyee waan gola tu qabda bagiddi koy ayyee. No, dura سافت رمالو Abbaa giddii waan kun dhagariirra jirra maal taata. ما كون قلدي دا سومنا متى متى Ganaa nu biraa guyyaadha. Ayyee galatoomaa bagiddi. Bagattiin si ga'e. warri Itoophiyaa jirtanu adoo Baga keessanii Abbaa abbaa giddii giddii baga keessanii maa hundi keenya baga waliin keenya hunda keenyaaf dhufe yaa eenyu dandeema waan jechaa ture. Mubaarak kan jedhamu kun bifa qareera Abbaa giddii dhiifamaa wajjiniin ati nama ofana jeessa jedhaa Amma jiru bayyaa maayikuuti. nama biriita daraadaraa jirudhaati. Monitarii maamma bayyaan deebisa. Nama Okay, birrii mee as Yo, deebina. meeqa kana badhaadhe wayin jaagis takka. Maamma bayyaan deebisa. Ajandaan guddaan kadeemuu qabu maamma bayaan irratti maamma bayaan amma maamma shurrubbeeni maallaqa maamma bayaan uf qabee liqii galuu diddeerraayi irraa kafale maaliif dhoffama maaf sagalee isaatu dhukkaamamti maaliif Eewa, dhofamuu qabu, Bisa kanan dubbadha. Ajandummaa mitiyyoo san gaffiduutu feekidha jala keenya dhugaa walitti hin dhaggeeffadha kijjiba dhiisaa irra diddibaa dhiisaa. Mitiyyoo ka gaffiddan warri femasaatis wal taatanii fiddan isirratti naqqaanee jirra. Maamma bayaan miskiinticha us ginge maarree jettanii arrabsitanii abiboo bagiddi obs muka qabda bibi. Feekii dhiisaa boleeyyan osoo feekii ta'uu baatte ajandaan sun akka dhumuun feene isin saniif maallaqni maamma bayaan akka kafalamuun fedhini. Yoo dhugaa walitti himna jenne walitti himuu dandeenya beekadha. Yoo akka amma deemtan kana taate beekaa waan gari osoo garruu akka naman garree ija qabannee osoo dhageenyu akka naman dhageenyi cal jennee deemu jirra. So wal haa kabajnu gabaabatti. Dhaggeeffadha. Feekii dalaguu dhiisaa. Guruppiin hattuu, guruppiin maafiyaa 240 yookaan 70 wal beeyna. Gaagura seentee hattuun karrama seenaa jette Oromoon of hin dhaadessinaa nu duruu wal beeynaa jan. Isin galaa. Maamma bayaan gad darbuu fi ol darbuu fi ajandaa kana ukkaamsuuf hiikuun keessan akka nuti hattummaa keessan saaxiluu nu godhaachu isinii obsine isinii fillee dhobsine diddanamma. So walaa kabajnu dhimma maallaqa namaa liqeeffatee ajandaa mitiyyoo lubbuu baraaruudhaaf ka'uufillee qabaatuu baatu namarraa liqeeffatee mitiyyoo ajandaa san dubbisan dhaamsuudhaaf godhee akka waan jookii gootaniiti kabajaa isaan maltu dhoowwattanii xiqqeessaa turtan kijibdoota. Maa oli kijibna maraataa jechaanii turtan maraatuma sanii miti ufillee qabaatu baatu namarraa liqeeffatee mitiyyoo san lubbuu baraare jalqaba mitiyyoon sunii harfiin aliifitti badde aliif laamittiin tollee jette Oromoon gaafa maamma bayaan mitiyyoon bakka kana haadha ittujuu jalqabumarraa mormamaa ture osoo maallaqni nuun galini mitiyyoo maallaqaaf maamma bayaan barbaaddan malee mitiyyoo bakka biraa erguu karooratu battanii qopheeffatanii turtan ajandaan mana mitiyyoon xalafamte jedhamus feekidha kijiba.
namni dallaalaa tokko kamitiyyoo xalafe tokko akkamitti dura deemee gabbee makiinaa bira geessee makiinaan tanaa seenii jeetti garsiisee biraa deemee bar laayivii teenya ilaalaa turre. Dhugaadha ajandaa mana makitti eegalee achumatti dhumamtuu qaba. Sun waan bareeda. Namni san mormii qabu hin jiru. Wama sanuu akka wanni sun burjaajjottu ajandaadhaaf fiduun wanni beekamu gisee ol bayanii gisee fedhan waa darbanii maallaqa dabalanii gisee fedhan maallaqa irraa haasanii gabboonii fiiganii mana banatanii ajandaa darbamaa ture jechuudha. Kanaaf walaa kabajnu maama bayaaniif kabajaan malee maama shurubbeetiif kabajaan malee warri feekii dalaydan isin agarraa wal beeynas adabaddaa fakkeessummaa keessaa ba'a oromummaa qulqulluutti deebi'a iftaa lubbuu namaa irratti garuu hanjamaan godhina miciyyoon jalqabumaa rakkattee osoo hin ta'in way dhukkubsatteeti miciyyoo gargaarraa itti gaafa mucaan maallaqa namaa liqeeffatee narraa galchaa jee isin kadhatee galchuu diddanii inni haada ofitti kaa'uudhaaf deemu ajandaaf itti fayyadamtaniit viidiyoo irratti dalagataa turtan. Miciyyoon fayyaa qabdi bakka riskii keessa hin jirtu bakka ishiin jirtu sanii baasa dalagaa barbaadaa fi dalagaa irra kaa nama meeqa akka amma reefuun tana jedhame kana nama miila hin qabne meeqatu jira nama kaleen feel taate meeqa jira hoggaa nama gargaarsiiftanis nama laallattanii ka bu'aa irra isinii qabu walii galtanii ka komishinii irratti guddaa isinii kafalu gargaarsiiftan warri firmasaa isin beeyna akka oromummaa qulqulluutti yoo ta'e nama rakkoo qabu san rakkoo isaa laalaa gargaarsisa bu'aa keessan laaltanii nama gartee rakkoo hin qabne ka fayyaa qabu dalagaa hin qabne dalagumaan gargaara dalaguma barbaada fi gargaara ka mana hin qabne mana itti kireessaa gargaara nama tujjaaromsinaa nama firmasiifnaa eetan karaa guutaa koota tokkommoo haqa tokkoo dhoositanii ka tokkoo ol kaaftanii iyyitan taanan dhugaan hin jirtu bakka dhugaan hin jirretti immoo wal dura dhaabbachuun keenya itti fufaa jechuun barbaadaa galatoomaa isinitti dheeressa dhiifama. Obboleessa keenya Maamma Shurrubbee galatoo ulfaadhu buutee jirtaa baay'ee si galateeffannaa hojii boonsaa hojjetteetta eenyuun sitti boonaa amantaan utuun gaafatiin kutaan utuun gaafatiin 250 yeroo kaatti namni birii 50 namaa kennu hin jiru garuu wanti baay'ee na gaddisiise akka turuun badduun jedhe mucaa kana kaffalteetta amma mubaarakiin hangafee jechuudha gaasuma na bira jiruun kophaadhaa suma biraa komatama mubaarakiin hangafee haadha faaxee maakkii isin jettan kuni maallaqa nuti liqeeffanne sana kaffalteetta galatatu sii malaa jedhamuu ni danda'uudhaa qaba ture jechuudha. Waraabessi Sirraa Waraabtullaa caaltu welkaam. Kaffalteetta nurraa cufteetta ba'aa nurraa buufteetta obboleessa keenya galatoomi fedhiin kee immoo inni maallaqa kan akkasii deebi'uu feetamoo maallaqa kan akkasii deebi'uu feetamoo in arjoomte moo ofitti waamaniitu bar inni jedhuun eeganu jechuudha inni naa kennaan eeganu fedhiin kee maali guruupii kamtu mubaarak musammaa maakiin haadha faaxeen ofitti waamanii maaliif jalqaba waasinaa jarkaatu ta'e eenyuun fa'a Maamma Abbayyaan dabalatanii Maamma Abbayyaan dhugaa qaban hin dararame aaranii miira keessa galchanii waan hin taane dubbisiisan malee jechuudha aarsanii jechuudha dhugaa qaba jalqaba dhugaa qaba namni sun ofitti waamanii kunoo kaffalame amma inni kunoo maal jedhanii mucaa kana galateeffachuu qaba mucaa wulloo kana jechuudha qulqulluu kana jechuudha kanaafi mubaarak musammaa wanni isin dogoggortan atis aktiivistii guddaadha maakiin akkasii vaariyaalii wanta sanaa qofa irratti fuulleffachuu keessan osoo hin taane mucaa tola isinii oolee idaa kana isinirraa kaffalee isin illee mataa ol qabe galateeffachuu qabdan eessatti walitti waamtanii ofiitan mana maakii gochuu qabdu haadha faaxee si ta'uu qabdan jechuudha. Mucaan kun galata isinii oolee jechuudha. Oromoon addatti sitti galata oolee maqaa keessan tolche gaafa liqeeffannaa nu hin kaffalle ta'ee Maammadir kaafuutanii booda aarsitanii waan hin taane dubbachiiftan jechuudha. Isa kanaafi dogoggorri keessan kana akka waan kana sirreessitan akka waan laaftuu wayittirra tarkaanfattanii isin darbinaa. Maamma Abbayyaanis immoo jalqabaa kaasee dhugaadhuma qabaa aariitu dubbisee aariin immoo dogoggorsa gaa aarsanii waa dubbachiisanii dogoggorsuu waanuma jiru arrabni sirrii miti garuu dhugaan isaa garuu jalaa dhokate Maamma Abbayyaan jalqabaa kaasee dhugaa qaba garuu arrabni sirrii miti kanatu jira namni dubbachuu barbaadu qobaan iyyinu carraa namaa kennu. Tokkummaa galatoomi ulfaadhaa hundi keessanii yaaduu amma turuun badduu warri kaas dubbata irratti waama tokko jedhee xumura. Dhugaa keetti lama maammeen mucaan kun waan kana ilaalee obsa